waa'ee du'a qananii addunyaa wajjin wal qabatee paartii tokkoffaa viidiyoo edda isinii waraabeen nama isii ajjeese isinii fida jechuudha waada isinii seenee addaan baane waada keessan lafa keenyee nama qananii addunyaa ajjeese isinii qabadhee dhufeen jira. Nama qananii addunyaa ajjeese ragaa guutuu wajjin qabadhee isinii dhufeen jira. Sirna dhageeffadhaa viidiyoo kana share godhaa faffacaasa. Jaalatanis jibbitanis feetanis giftanis loltanis loluu baattanis dhugaan tokko haa lafarra jiru kan namni hundirra walii galu qananii addunyaa Andu'aalem Gosaa ajjeesuu eenyuun waaqeffachuu hin danda'u. Dhumate dhugaan jiru kanuma qananii addunyaa Andu'aalem Gosaa ajjeesee hoshakii takka illee hin qabu ajjeesuun isaa qabatamatti dhibba lafa jira. Amma namittiin tusheen kuni akkuma isa ijaan argee tokko hin taatu. Akkuma isa nama ijaan argee tokko nama akkama nama sana yeroo bira jiru tokko hin ta'u amma namichi kun waa rabbii nama bira jiru bakka yeroo sana nama bira jiru tokko hin fakkaatu. Okey ragaa tokkoffaa lammaffaa sadaffaan fidaa jee amma akkuma arguu jirtanii paartii tokkoffaa lammaffaa sadaffaa isinii fidaa jee warri immoo paartii lammaffaa sadaffaa itti nuufuuf jettan isin sammuun keessan nagaa qaba. Sammuun keessan lekkee jira. Amma gad dhugaa isinii baase amma dhugaa isinii baase ergi dhugaa tokkoffaaf lammaffaa paartiitiin baase ta'e obboleessa kiyya maaf mana hi'aatti uummata burjaajjeessi tarees ammoo maaf abbaa langeellee abbaa seeraallee burjaajjeessi tareetti amatti ragaan baatu bakka ija kiyyaan argeeratte dhugaa rabbi kana manna agixeetuma ani ija kiyyaan dhibbaa argee isaati akkana gochaa jiru jettee osoo afaan keetiin dubbatte sii wayyu akkasii wayyu dhugaa rabbi. Kun amma paartii tokkoffaa maalitti akkamitti akka inni ajjeese sa'aatii meeqatti akka inni darbate maaliif akka inni darbate maal akka ta'e hunda of harkaan qabaa jiru. Ergi of harkaa qabaatte maa abbaa langee jaanjisitame seerri jaanjii achitti waliisaa wallaalee guyyaa 10 achi dabarsa guyyaa 6 achi dabarsa ganaa guyyaa 30 40 50 dhibba achi dabarsa. Kana manna ammoo aqixee itti raagaa baatee jakiyyaa hin arge jettee immoo nun boqochiif ture. Ani yeroo tokko beekamtii argachuun gaarummaa hojjetteellee beekamtii argattaa bara dhugaa rabbi isinitti yoo beekamtii argachuu barbaadde mee namoota nama gargaaranii waan gaarii hojjetanii viidiyoo nama hawwatu hojjetanii mee ilaalame akkatti isaan beekamtii argatan kunneen yoo kijibe malee yoo sammuu keessaa odeesse malee fooloon tiktookicha akkatti malee hin deemu sila qoe sila tiktookiin hundi niyyaan kun akkatti kijibaan malee hin deemu jedhaani bare yoo tokko dhugaa rabbi nama burjaajessitee uummata burjaajessitee qoe innoo warra akkasii haa kijibanii eegasaan fooloo guurrachuuf akkanatti kijibanii hin beeka warra akkasii muuddiisanii garuu warri paartiitiin itti nuufuuf jettan isin sammuun keessa likkii jira. Gurbaan kun finfinnee jira moo yeroo sana bira jira moo jara bira buleera moo akkamitti beeka jettanii paartii itti nuufuuf paartii tokkoffaa yoo namni isinitti kijibe isin maaf kijiba jaalattu jedhaani bara hordoftoonni warri foolosa jala jirtanillee dhugaa rabbi maaf kijiba jaalattu uummanni keenya maaf dubbii dhugaan jaalattanii isin bakka viidiyoo kijiba maa akkasa kijiba jaalattu dhugaa rabbi. An gurbicha caala warra paartiitiin nuuf dijoonni aarsa. Paartiitiin eessa sii fida sammuu amma inni guyyaa 2-3 isinii fidaa isiniin jedhe ganaa kijiba walitti funaanee maal jechuun qaba har'a maal jechuun qaba bor akkamitti uummata burjaajessuun qaba jee walitti kijibee walitti sii qabee siifa malee eessatti arge osuma biyya arabaan jiru ta'e osuma biyya keessa jiraate illee gurbaan kun akkamitti beeka eessatti beeka. Akkuma nuti miidiyaa irratti jara kana beeknu illee miidiyaa irratti beekan illee waan takka waan lafatti beekee hagana odeessu miti dhugaa rabbi akkuma nama dhugaa baasuu tokko bakka lafuma dhiittanii sammuu keessan keessa dubbiin baasina abbaan seeraayyuu kun abbaa langeeyyuu walii wallaalee jaanjee taa'e bakka isin immoo eessaati badhaas immoo isatti agarte inni qorannoonuyyuu inni mirmaraaniyyuu inni ashaaraa kaasuyyuu wallaalee taa'e ati akkamitti agarte an dhugaa rabbii yeroo tokko uummatuma wal nyaachisuuf gurbaa'umti kun maaf addunyaarra jiraataaf gurbaa'umti kun maaluma as deebi'aaf gurbaa'umti kun maaluma bakka haacee dhaqee naqne jettanii warri haala itti mijeessuu jirtanii inshaallah haalli keessan lafumatti tafa yaaduma haala mijeessitu hin baay'inni yoo rabbiin jedhe dhugaa rabbii haqa isaa yoo jiraate yoo harkisaa qulqulluu qabaate hin baha akka namaaf miti hin baha akka rabbiif dhugaa rabbi jechuun innillee harkisaa xuriitii rabbachiisan baasin nuti yaadee koo har'allee ta'e bor akka inni bahu harkisaa xurii taanaan akka bahu hin jenne garuu yoo qulqulluu ta'e hin baha immoo inni qulqulluu isaa ta'u qulqulluu ta'uu isaa dhabu rabbi tokkicha isa beeka ilmi namaa kamuu namni gurbaa kana beeku hin jiru. An dhugaa rabbi isinitti akkanumatti mataa nu burjaajjisitu malee akkanumatti mataa nu galabbatu jirtu malee namni takka namni waa'ee intala kanaaf gurbaa kanaa beeku abadan
hin jirullee hin jiraatullee. Sababiinsa nama lama ta'ee waliin galu haadha manaaf abbaa manaa gidduu namni beeku hin jiru jechuudha. Boqottee ganama si daawwalan sitti himani akkatti kufte akkatti tuute kanuma bakka kanuma ageessa malee ati waan takka waan beektu hin qabdu. Ati dhuufuu kee aarsa isaati qo'ettee isaa agartaa yoo jira. Yoo ati agarteeti jaarsaaf jaartii mana ajaa'ibda deema. Uummatuma mugee hirribaa kun gurbaan hirribaa ka'ee ufee haa ta'u hooleyyii jala bahee ufee haa ta'u hin beekuni bakka inni dhibee. Dhiiraa bakkaan kijibinaa bakka yoo dhugaatee dhugaansaa isaa baasu maa kijibida irratti maal amma kan irratti duuluun isin osoo akkuma nafxanyaa ufaan irratti kaatanii maal siin godhe bee gurbaan kun yoo harkisaa badii qabaate inni yoo achiin bahu rabbiin achitti isa hambisa yoo harkisaa qulqulluu ta'e immoo rabbiin isaa isa baasa isin maaltu xur isin godhame jala fiigsee maalumatu isin maraachime inni kaan waa'ee boo'ichaa irratti amanee akirratti du'ee jira inni kaan maalii ta'ee jira maal siin godhe bee maal siin godhe Inda'uun isatu fuudhee niitii isaatiin nuti waan qabnu abbaan isaa wal qalee waan nyaatee wal xabbafatee xibsii walii nyaatee diimina walii nyaatee minaa gebbaa maan nu basheefnu dhugaa rabbi maaltu nu dhibee jala kana lamaan gidduu oromummaa walitti qabna malee waan walitti qabna. Kanaafuu as duulu achi duulu inni akkas ta'e inni achi ba'uun qabu abbaan seera akkana isa godhee ani ajja kiyyaan argeera yeroo inni jiru tuustu seera akka kanaafaa eessa abbaatiin jedhani bar dhugaa rabbi. Toltoluun akka kanaafaa eessa baate iyyitii qoy. Ani jakiyyaan argira paartii tokkoffaaf lammaffaa isinitti ba'a viidiyoo kana sheerii godha laayikii godha viidiyoo sheerii gochuun maa barbaachise erga afuufuun kenna ollee warrumtiin nutumti warsi jala jiru dhaggeeffannu nda'u waan dhaggeeffadhi viidiyoo isaa dhugaa rabbii gurbaa kana argi kaleessallee yeroo inni kijibu guyyaa boruu itti murtaa waan ta'eef guyyaa boruu adabbii maalii fudhataa adabbii du'aa fudhataa adabbii hidhaa fudhataa yaalbe kaleessallee kijibe. Kun abbaan seeraa immoo ammallee qaxaroo qabee fi dabarsee gurbaaf. Maa kijibdanii qoy jedhaan dhugaa rabbi. Keessaaf lubbuu baattanii maa lubbuu irratti qoostanii qoy. Gurbaan kunan keessa nyaachaa hin jiru. Maallaqa keessa na gargaaraa isiniin hin jenne. Makiinaa keessa naa kennaa isiniin hin jenne. Of ta'ee of jiraachifachaa jira. Maaltu isin dhibee? Yoo du'e isiniin gahu yoo jiraate isiniin gahu. Maali amma maal irraa argattume qoy. Nda'um yoo jiraate iyyuu ittiin boonta obboleessa ga'e. Joonjee uummatuma akkasii dhugaa rabbiisin nama hin joonjeessina waan takka gaafa dubbiin sin jalaa badu nama hin joonjeessina miidhiisaa bakka siniin taanee miidhiisaa ta'a viidiyoon sun akkam ta'e namni sun mana hidhaa taa'e moo dhugaan sun akkam ta'e ka isaati moo ka isheeti moo seerri garamitti akka baase warra sammuu qaburra taa'aa geeffadha malee akkanumaan tiiktookiin haa guddatu jettanii kijiba gana ganuutti albayinaa dhugaa rabbii kijiba gana gahu maali kijibna gana gahu. Ani argi keessaafuu warri ani arge jettan kun eessatti akkamitti amma gurbaan kun arge jabar tokkoffaaf lammaffaa paartiitiin na eegaa akka paartii 20 isin hojjedha yaasayyuu kijiba maaga paartii 20 hojjedha takkuma nutti himtu akkamitti akka darbe akkamitti nuu fidi viidiyoo isaa agarteemi fidi suuraa isaa roonni darbate roonni ajjeese roonni maal godhe hin argine ejjige argitee iyyuu miti kan hin burjaajinaan isinii fida jettu. Uummanni isin warri jala deemtanii paartiitii itti nuufuu faayittan isin sammuun keessan paratta kamee abadu dhugaa rabbi sammuun qabdanii beesiniyyuu. Paartiitiin nuu fidi paartii sadaffaa nuu fidi maasii fida sammuu keessa oofee sii fida bara kun kijiba. Andu'aalem akkam jiraata hin jiraatuudhuma haala mijeessu halkanii guyyaa mijeessa. Inni yoo lubbuun harka rabbii jiraatte hin jiraata yoo dhuguma intala kana isa akkas godhate immoo nutu jiraachuu isaa hin feenu dhugaa rabbi. Yoo harka isaa xureete innillee bakka ishee dhaqu. Yoo harki isaa qulqulluu ta'e immoo rabbiin iyyuu isa baasa. Mee isin maaltu xul isin go'eme. Akka diboo re'ee xir sin jedhaa dhugaa rabbi.